Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Har'a turtii bareedduu wayii goona. Nama hundi keessan jaallattanuu ergaa bareedduu nama irraa fudhannu waliin oolmaa goona insha Allah ta'ala. Maal irraa baranna? Miira akkamiitu guyyaa har'a ta'a? Waliin kan laallu ta'a. Turtii gaarii. Oolmaa ilaame muslimni oolmaa guyyaa tokko keessatti waan inni gochuu qabu keessaa oolmaa muslimaa akkama ta'u jennee gaafanne ustaaza keenya Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa. Oolmaan namni jalqaba gisee ka'u karoora karoorfata. Karoorri inni karoorfatu eenyuun hin ziyaaruu qaba. Eenyuun jalqabaa subii salaatee yeroo suba salaatee dhufe azkaara godhatee azkaara gisee godhatee ka'e kayyoo hojjechuudhumaaf jalqaba hamma galgalaatti sagantaa kaataa dhiirri sagantaa malee socho'utu yookaan galgala barreeffatee bula. Ziyaaraa haa ta'u, bilbiluu haa ta'u, jechuu haa ta'u, gochuu haa ta'u. Si galee isa hojjetu rabbi beekaa isa kaan niyyaan immoo si qabdi. Achumaan faayidaatti jettee niyyattee yeroo si ooltu azkaaraan jalqabdee miti azkaaraan xumuratta galgala gargar ooltee waan sana hojjettee ooltee yeroo kaate galgala eenyuun waa jedhe. Eenyuun eenyutu waan aan jedhe. Namni afootu jedhu eenyuun isaa bakkee saabbatte. Isaa bakkee saabbattee cuftee isa siin jedheef afootu jettee waan sirra jiru immoo babarreessitee rafte. Nagaa rabbiitiin raftee rafte. Akkasumas oolmaa guyyaa keenyaa keessatti waa'ee uumaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa turtii kan waliin goonu ta'a. Bareeda dinquun dirqama namoomaati. Sii galee? Ishi. Namni maaliin bareedaa fakkeenyaaf amma sabni tokko saba addunyaan ittiin bareedu ni miti inni ni bareedu. Uummanni tokko kaalcharii mataa isaa qaba waan ittiin bareeda ibsu. Ee bareeda balfuu hin dandeessu. Bareeda dinquun uumama. Bareeda beekuunis uumama. Ishi. Inni kun hin bareeda jechuun inni kun hin fokkisa jechuu miti. Akkanaa miti. Uumaa ilaa inni kun hin bareeda jechuun inni kun si marare malee nama sab- nama nama isa marareetti fokkisaanis hin bareeda. Inni itti fokkisaa dheetti nama biraa immoo marara. Kanaafuu bareeda jechuun maali jennee gaafanne. Inni jalqabaa namni nama bareechu asi jaallachuudha. Namni nama jaallate fungaa ta'uu isaan argu. Namni nama jaallate okkoluu sin argu. Namni nama jaallate shirroomuu sin argu. Gurraacha'uu isaan argu, addaachuu isaan argu. Funyaan gurdiif dheeraa ta'uu isaan anju. Yaa fincaa salkaakkaa, yequma zankaattaa minaamin inni jedhamu abbaa sana biratti gatii hin qabu. Yoo jaallatte qofittiyyi namni ati jaallatte sun si keessatti bareeda. Si keessa ati namatti himuu hin dandeessu. Namni bakkeedhaa. Wuy intalama fokkiftuu kana fuudhee siin jedha isatti jaallataa jirtu hin beeku. Sitti immoo hin bareedaarti. Jaalalli ulaagaan isaa si keessatti jaallatamudha. Ulaagaan bareedinaa si keessatti jaallatamudha. Ishi namni kun bakkeetti hin bareedaa. Ishi bareeduma funyaan kaadha eenyu jedhe maa sitti mararaa ni miti. Irra caalaan bareedaa simboodha malee funyaan dhaabatee miti. Irra caalaan bareedaa fuula dheerate fuula gabaabbate miti. Irra caalaan bareedaa maa inni beekta simboodha. Simboo gurraa atti nama marartu. Isa kan namoomaati miti. Fungaa gurbaa bareeda ati silaa jettee dheeraa rifeensa luuccaa maaloo jettu sanas iyyuu intala gurraatti gabaabduu fokkiftuu hunnoo gara isii sana rabbi adilaa bara. Inni hin jaallataadha siif fokkiftuudha. Kottaa gudiidha sitimaa. Gaafii keenya itti fufne dorgommii bareedinaa inni jedhamu tokko mee akkamitti ibsitu? Ulaagaan የቁንጅና ውድድር maa inni ulaagichi የቁንጅና ውድድር nama ati ijaan arguun barbaannetu iyyuu tokkoffaa ba'a. Naayijeriyaa keessaa Maalii keessaa Saraaliyooniin keessaa ilaali uummata kukkuyyuu amma jirri ga'an waan jedhu fakkaatan beektaa miti tokkoffaadha innaan baatu. Dhugumaa akkisuun akkisuun dhugumaa isa jaratti bareede nutti baafate haran gabaatti intala baasuufi beeke. Intalatti gabaatti baasuudhaaf isii kana bareeda godhanii gabbaafatan. Akkasiin kun nan bareedaa jira jettuudhaaf. Si galee wal dorgommiidhaaf akkasiin gabbaatuudhaaf. Si galee dubbiin. Inna bareenni bareedni bareenni bareeda caalu eenyu ni beektaa? Jaalala si keessatti uumame sana. Isa si jaallatte sana si keessatti bareedaa jira malee dhaaba bakkeedhaaf nyaalloo koo nama jarri bareedaadha jedhanu mataanuma koo keessa hin jiru. Matuma koo keessa hin jiru. Akka uumamaatti yoo fudhatte. Si galeera malee an bareedatti kun dhabne. Haala gaariif bareedina akkamitti ibsitu? Hariiroon isaanii hoo maal fakkaata laata? Fakkeenyaaf nama bareeda tokko achi as dhufa. Fungaa fokkisaa gabaabaa Afrikaatu iyyuu wajjiniin jira. Wajjiniin jira. Inni fungaan fokkisaan gabaabaan Afrikaa haala bareeda. Namatu iyyuu nyaata irraa dhuga. Biyyaaf tola oola. Nama kanatu iyyuu nama kanaaf waa godha biyya kanaaf yaada. Inni kun immoo dubbifnaanuu nagaadhaan si jalaan qabu inni bareedaan. Kamiin irra jaalatta? Isa haala bareedu. Isa haala bareedu jaallatta. As jirti. Salaamu alaikum warahmatullahi.